Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasuulillah. Kitaaba Uswaa lil Aalamiin akkaataa jiruu fi jireenya hojiilee nabii keenyaatiif sallallahu alaihi wasallam waan isaanii wajji wal qabatu kitaabni kun waan san odeessa. Kitaaba akka siiraa, seenaa, dhaloota irraa kaasee guddina isaaniitii fi ergamiinsaa fi hijiraa fi ammas Madiinaa gaafa turanii kitaaba akkasiitiimi. Suni kitaabni seenaa isaanii siiraa qoratu dhaloota irraa kaasee ilaa hanga isaan fuula Rabbii deemanitti sallallahu alaihi wasallam. Sun akkas xiyyeeffate. Kun immoo hujii fi hujumaata, mu'aamalaa, hujii Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkamitti hawaasa ufii wajji, maatii wajji, oollaa wajji, sahaabota isaa wajji, jiruu fi jireenyi isaa maal akka fakkaatu. Kanaafi waan kana fakkaatu wanni inni irratti xiyyeeffatu. Torbaan dabre guyyaa sadii afur wanni ilaalaa turre waa'ee ergaminsa isaanii kitaabonni isaan dura dabre akkamitti ilaala waan jiru. Kitaabni amma dura dabre, nabiyyoonni amma dura dabre waa'ee ergaminsa nabi sallallahu alaihi wasallam maal jaan, maal jaanii dabran, kitaabonni hoo akkamitti ilaala waan jiru ilaalaa turree. Arraan tana ammoo maal laallaa? Faslii boqannaa afurii jira ta tama dabarte san fakkaattu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala waa'ee ergamiinsa nabii ilaalchisee maal jee? Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hoggaa nuu himu, hoggaa nu hubachiisu maal jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala waan juu laalla. Hedduu faslii gabaabdullee har'a isinirraa gabaabsa jee kajeela, yoo haasawni dheeratee fixuu baate. Waan kuni beekuun waan nu fayyadu yoo jiraate, akka amma dura jennee, nuti namni moodeelaaf nuti qabnu, namni nuti isa laallannu, namni nuti isa fakkaannu nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniyaa tanarra namni haalaa fi amala isaa Rabbiin ragaa baheef, ati haalaa fi amala bareedaa qabda, haalaa fi amala ulfaataa kabajaa qabu qabda je'ee Rabbiin ragaa baheef duniyaa tanarra nabi Muhammad qofaa jira sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Haala gaarummina isaa, tolina isaa ka Rabbiin ragaa bahe nabi Muhammadii jira duniyaa tanarra jechuudha. Nama itti hidhatuun barbaachisu, nama jala deemuun barbaachisu irraa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Namni duniyaarra jiru waan laallatu qaba. Namni hundi waan laalee deemu qaba. Waan uf duratti laaluu qaba. Tolfatee yoo humni isalleen bakka gaariillee dhaqqabuu dadhabde, ufii tolfatee waan laallatu qaba. Gizee garii ittillee yaadnu, ittillee yaaduu baannee waan hordofnu qabna. Garaa keessaa waa qabna. Namoota garaa keenya keessa jiruu jira. Namoota muraasa kan nuti isaan hordofnu jechuudha. Akka isaanitti filannu, akka nama sanitti dibannu, waan inni uffatu uffannu jechuudha. Humnallee yoo itti dhabne, akka inni itti uffate uffatuuf ka tattaaffii goonu garaa keessaa qaba namni kun jechuudha. Namoonni duniyaa tanarratti beekaman karaa adda addaatiin namoota sanii namaatu isaan fakkaatuuf tattaaffii godhe. Nuti duniyaa tanarratti namni nuti fakkaannu yoo jiraate nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Ibaadaadha nuuf. Ibaadaadha. Isaanitti hidhatuun nuuf ibaadaadha. Diini immas. Diini. Namuma biroo, namoota Rabbii hin beeyne, ka nabii hin beeyne. Miskiina. Asii galaa. Namoota sanfaa fakkeenya godhannee fuula duratti laallannee jala deemuun hanqina malee beekumsaa miti. Nama aqiidaa hin qabne, imaana hin qabne, Rabbittuu hin amanin. Taphataa kubbaa ta'uu jecha lakkoofsa inni uffatu uffatee, lakkoofsa inni jaalatu jaalatee, waan inni jaalatu nyaatu jaalattee, waan inni uffatu humnaaf dadhabde malee silaa humnaa beek tana beek waa beekee bofa miila dhorke jedhe. Rabbiin waa beekee bofa miila dhorke jedhan, silaa biyyi baddee beek. Odoo bofni miilaan deeme namni dachirra hin jiru beek. Sodaachifame namni silaa. Waa garii beekee miskiinomsee beek. Gizee garii aan miskiinummaa irrallee laalu beek. Maal godhaa'u, namni garii yoo argateehu ittumaan jallata malee maal abbaa isaa godha. Akkanuma qucaacameetuma caraqamee haa jiraatu. Masii galee dabbarameetuma koo olii gad. Odoo guyyaa tokko uf hin jaalatiin duniyaa tanarraa deema. Maal godhaa'u mee? Yoo argateehu akkam godha? Yoo darajaa argatellee akkam godha? Yoo horii argatellee akkam godha? Yoo aangoo argatellee akkam godha? Namni kashlabbeen aangoo argatus akkam godha? Aangoon nama jirjiirti. Horiin nama jirjiiru bar. Horiin humaas hin jijjiiru. Barbaree tana, barbaree mixmixaa qondo barbaree xixiqqoo dhaaban san roobni baatii 12 yoo itti roobe nama gubuu irraa ni jirjira? Maal jedhan? Irratti hammaati. Akkasuma beekatuutti namni gariin akkasuma beeka. Waa takka wanni isa jirjiiru hin jirtu. Anna uumaa akkasitti hamtullee Rabbi nama hin godhini. Duniyaa tan nama sadiitu duniyaa irra jira jedha. Hadiisa tokkicha kana qaceelloo dhaggeeffadhu. Namuma sadiitu jira jedha. Innama duniyaa li arba'ati nafar, nama afur. Duniyaan ta nama afuriiti jedhanii beeku. Ani kamiin ilaaltaati. Afran kanaa ala namni hin jiru beeku. Duniyaa nama afuriitu jira duniyaa. Namni afur. Nama tokko Rabbi qabeenya kenneef. Qabeenya Rabbi isaa kenne san karaa Rabbiin jaalatu keessatti baase. Rakkataan gargaare. Firaa maxxanfate. Rakkoo waan hawaasummaa jedhan irratti hin dalage. Horiin isaa sun horii ummataa ta'e. Inni haanuma jarraaqu malee, haa kophuma dalagu malee, horiin horii ummataa ta'e. Miskiinilleen irraa gammade. Rabbilleen irraa gammade. Kuni darajaa duraa jira jedhe. Yanda huree rakkoo darajaan asii, sadarkaan asii ol hafte hin jirtu, kuni sadarkaa duraa qabate. Horii argate, horii waan Rabbiin jaalatuun dalage. Akka Rabbii fi namnilleen irraa jaalatu godhe. Tokko immoo miskiina ture, oollaa namticha kanaa yoo naanna'uma isaa yoo ka wal beekan. Miskiinni kuni hiishaa waan qabne malee qalbii wayi qaba. Akkanaa beeki, bakki itti wal dhabne asii beeki. Nama garii hiisha duwwa, garii qalbii duwwa. Garii immoo hiishni jiidha, qalbiin duwwa. Garii immoo hiishni duwwa, qalbiin jiitu. Garii immoo qalbii fi hiishni illeen wal bira jiidha. Qalbii hiishni hogga jiidhaa ta'u ni beekta? Ni beekta, hiisha maa wallaalta? Qalbii immoo iimaana. Lamaan kana walitti erga fuudha dadhabne nuti amma. Iimaana qalbii irraa qabaannee horii hiishaa qabaatu. Abadan nu biratti tokko tokko baasuu qaba. Namni waa akkana xiqqoo hojii eegale ammuma Rabbi nu dhaqqabeehu malee, namni hojii waa xiqqishuma waa harkate, muslim silaa miseensa shahaadaa ta'e, garri inni deemu gara birooti. Jallataa deema, jallataa deema, jallataa deema. Bu'aa hanga deemee qaruuraa lafaa fuudhutti gaman achi deeman. Akkana deemaa beek. Gara boodaa kana dhaqqabamne malee akkas turee beek. Namni waa argate jechuun jallate jechuutti haga beeynu takka geenye xiqqo malee. Haa ta'u, dargaggeessi da'waa gara boodaa kana gama hojii hoggaa dhufe wanni sun jirjiiramaa dhufe. Warri akkasii sun xarafa galaa dhufe. Nama qabeenya qabu ka sakraanu magaalaa xixiqqishoo keessa taa'ee, magaalaa xixiqqoo duutuu bar fuula adurree fakkaata. Nama rifachiisaa beek. Akkami namni bakka akkasii taa'ee akkas godha ta'u? Akkanuma bakka jabduu jirutti wanni inni hojjetu sun akka waan jabduudha. Magaalaa san keessa taa'ee wama xiqqoo shaqaxa xiqqaa takka qabaatu jecha nama hedduun Rabbi dhabee beek. Rabbillee dhabee, uummatafillee dhabee, diinillee dhabee kashlabbaawee beek. Miskiina tokko jira oollaa namticha kami? Namticha kami? Darajaa duraa maal jenneen? Ka duraa maaliin jenne? Waan hin amma jee kana isin gaafatu jira, waan dabreemi. Namtichi duraa kuni maaliin je, eenyu, nama akkamiin jeen? Nama qabeenya argatee, qabeenya qabaatuu qofaami. Qabeenya isaa karaa Rabbii keessa baasee Rabbilleen irraa gammadee hawaasnillee irraa gammade. Darajaa duraati. Number one. Masii galee yoo akkatti habeeytu ta'a. Akka beeyti harka tokko taa'aaf jee. Masii galee number one kun. Tokko miskiina ganda san jira. Miskiina nagayaati, miskiina Rabbiiti. Khiishaatu duraa qullate malee, khiisha duraa qaqal'ate malee iimaanni duraa hin qal'anne. Ah! Ah! Way silaa akka baluu kana Rabbi naa kennee akka inni hojjatu kana hojjadhee jedhu. Maal hawwe amma inni kun? Horii hawwe moo hujii namtichaa sana hawwe? Horii qofaami. Osoo Rabbi rizqii na kennee wa'amiltu misla fulaanin akka abalu dalagu kana silaa dalagee Rabbillee narraa gammadee hawaasnillee narraa gammadee ni hawwaa jedhe. Maal jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala? Fahuwa biniyyatihi fa'ajruhumaa sawaa. Namtichi kun niyyuma bareedduu tanaani namticha horii laffa'ee horii hojjate baase sanitti dhabe mindaan isaanii tokkuma jedhe. Amma sii galaa? Namtichi kun niyyaan isaa bareeddu saadiqu niyya. Waan amma jiru kana sobee Rabbi harkaa horii fuudhuu hin deemu. Namni gariin akkas godhaa bee. Nama Rabbillee sobuu fedhu jira. Yaa Rabbi yoo akkana goote akkana sii godhe, akkanallee godhe, madrasallee ijaare, maarrollee godhe, fira kiyyallee gargaare, haadha tiyyallee mana ijaare, alba'ee dachii waliin gaare. Akkasii beeku. Ammoo Rabbiin hogguma inni akkana godhatu kanaa'u niyyaa inni akkana jedhu kana Rabbiin huwa ansha'akum min al-ard huwa a'lamu bikum idha ansha'akum min al-ard wa idha antum ajinnatun fi buxuuni ummahaatikum. Yeruma amma ati silaa shawwaduuf mala gootee harkaa fuutee booda diduu deemtu kana. Ee miskiina amma sii gala. Namni qalbii qabu beek. Namni qalbii qabu. Namni ati harka dura qabdee waywaattu kun nama gubbaa teetirra keessa keessa beeku. Amma sii galee. Namtichi kun nama akkasiitii miti. Wahuwa saadiqu niyyaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa wanni amma sitti himu jiru kun. Niyyaan namticha kanaa saafiidha. Yaa Rab, Yaa Allaah! Silaa waa na kennitee akka abalu hojjatu kanatti hojjadhe hawwii tiyya jedhe. Maal jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam? Fahuwa biniyyatihi fa ajruhumaa sawaa. Namtichi kun niyyaa qulqullii tanaani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uf biraa niyyaa tana ol fuudhefi namticha horii itti horii laffa'ee argate san baase saniin mindaa wali qindeeyse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nama meeqa qabna amma asi? Nama meeqa qabnaan jedhe? Nama lama qabna asi. Ammas nama lamaan nu hafe. Tokko namticha horii Rabbi kenneef. Horii Rabbiin kenneef kana karaa Rabbiin jibbu hunda keessatti baase. Waan Rabbiin jibbu hundaan godhe. Waan hawaasni isaa jibbulleen dalaga. Boo horii abalurra miskinummaa tiyyarra wayya ufuuf jee namni. Akkasii beeki lammiin tiyya jabduu beeki. Anummaan hojjaa gurraattii, buna gurraachaa, jimaa gurraachaa, qiixxaa gurraachaa, halkan gurraachaa kun. Jabaa beeki. Kalkala. Horii abaluu kanarra moo? Wallaahi miskinummaa tiyya wayya. Akkasii beeki. Lammii akkasirra dhalanne beeki nuti. Horii waan Rabbiin jibbu hundaan godhe. Waan firri jibbuun dalaga. Namticha tokko kuni bimartabaa jallina irraa darajaa duraa jira. Akkuma reefu kun karaa kanaan ka duraa darajaa duraa qabate. Kunilleen darajaa jallina nama tokko miskiinni ganda san jira miskiinni qalbiin badde. Kana amma badaanii beeku. Hundarra ka qalbillee na cabsu kana isa kana. Miskiina kiishanis miskiinome qalbiinis miskiinome. Ammoo niyyaan isaa fokkattuudha. Khabiisun niyya niyyaan isaa hedduu battuudha. Maal jee duuba? Ah! Yaa boo silaa Rabbi horii nu kennee akka abalu godhu kana gooneetuma bashannanne akka abalu godhu kana goonee jee. Maal hawwee amma inni? Namtichi humnaa dadhabate kun maal hawwe? Hamtuu hawwe. Maal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam? Fahuwa biniyyatihi fawizruhumaa sawaa. Namtichi kun miskiinni waan nyaatu hin qabne kun niyyaa fokkattuu saniini namticha horiidhaan waan fokkattuu dalage sanitti dhaqqabee diliin isaan lamaanii waluma qixa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun amma humnumaa gabaabbate malee duruu godhe jechuudha. Inni kunis maallaqumaa isa hanqise malee harkaa gabaabbate malee duruu godhe jechuudha. Karaan balaa karaan badii eessa jenaan irra jirtaa deemi jeen jedhe. Eeguma karuma sanuu gaafate. Kana hokkanaame karaan badii kamii jee namtichi irra jirtaa deemi jeen. Baduma gaafatuunuu karaa san irra jiraatu keeti. Amma sii galee. Niyyaa duutuu saniin namticha horii isaatiin silaa akkasatti bakka hunda dhaabbate san namtichi miskiinni kun hawwii fokkattuu saniin namticha sanii dhaqqabe. Innama duniyaa li arba'ati nafar. Duniyaan ta nama afuriiti jedha. Nama afran kana amma beeytan moo hin beeyne? Kam ta'uu feeta amma ati? Kanumaan jette akka afaaniin akkana jettu numa beeka. Kanuma gamanaa ka duraa sanin ta'uu fedha akka jechuu deemtu utuu ati hin jennellee numa beeka. Ammoo niyyaan tiyyaa fi tee akkami? Akkana dubbiin. Asii galee guyyaa tokko isiniin kun ijoollee xixiqqoon ammaan argutuun guyyaa tokko akka guyyaa irra jirtanii nuuf hin madaalina. Abshiru. Akka guyyaa har'aa kanaa nuuf hin madaalinaa. Isiniin kun guyyaa tokko bakka takka ta namni ga'u nama ga'utu as keessa jiran. Guyyaa sanii barnoota har'a sii kenne kana yaadadhu. Angoo kana sii. Waan birootiin guyyaa namni of dagatu ni beekta. Guyyaa akka malee kufe, guyyaa akka malee mirqaane ammas. Guyyaa lama keessa dogoggora namni. Akka gaariitti yoo lafa qabates hamaadha, ni dogoggora. Akka gaarii yoo milkaa'e illee ni dogoggora yoo Rabbi si tiiyse malee. Asii galee akkasii si wajji haa jiraatu. Niyyaa fokkattuun akka bakka malee nama dhaabdi. Niyyaa bareedduun ammoo bakka milkiin nama dhaabdi. Duniyaa nama afurii qaba jedhan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Afran kana keessaan ba'u. As oofi, ichi oofi, ol baasii, gad buusii, tokko ka qabu, ka itti dalage, tokko ka dhabe, ka kajeele. Kanuma argatee kheyrin dalage san tahuu fedha namni waa miskiina hawwe sanillee odoo hin ta'in anillee nama haqiiqatti miskiina hawwe san tahuu hin fedhu. Eegalee abbuma dalage san tahuu fedha. Kanuma akkanaame. Egaa eega Rabbi katuu hin oolin kanuma akkanaame. Eega ka kadhatan Rabbi taate egaa yoo waan ufii gootu taate tolchitu taate sii tolfata yoo immoo ka Rabbi gaafattu taate yaa Rabbi abbuma waa argatee wahiin hojjate san na godhii jechuunis gaarumaa beekan meenya hin qabu. Akkas Rabbi isin haa godhu. Nabi jala deemuuf nu fayyada wanni kun sallallahu alaihi wasallam. Har'as borus iftaanis karaan milkiidha duniyaa irrattis diininis diinagdeenis duniyaa fi aakhiraanis karaan itti namni sheenaa hin qabne karaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana jala murii beeknu yoo dogoggortellee tun haasumaa galtu yoo ittillee hojjatuu dadhabdellee kun sii haa galu. Karaan duniyaa tanarraa warra samiitiif warra dachii wal qunnamsiisu karaa tokkicha Nabi Muhammad ittiin dhufe sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu khaatamul anbiyaa Nabi alayhi salaatu wassalam. Odoo Rabbiin dallansiifne horuun hin ta'u. Gaafi. Odoo Rabbiin sitti hin dallanne. Odoo firri sitti hin dallanne. Odoo Islaamummaan sitti hin dallanne. Horuun hin ta'u. Maal jette? Guddatuu yoo hin ta'u. Baratuu yoo hin ta'u. Idan maa Rabbii wal dhabde ree gaza. Maal barbaada Rabbii wajjin dhabde? Islaamummaan diin diinagdeeti. Diin barnootaati. Diin guddinaati. Maaliif jallannee guddatuu dogoggorree horuu maaliif akkas filannee hoo? Silaa odoo karaan kun bar dhiibbaa nama godhee horuu nama dhoorke karaan islaamummaa haa qabanne hoon dhiibbaa qabaate. Diinagdee irratti dhiibbaa qabaate. Hawaasummaa irra dhiibbaa qabaate. Barnoota irra dhiibbaa qabaate. Barnoota namatti hin dhiisu dhiibbaa namarra godhe. Wama guddina jedhanuu gufuu yoo namatti ta'e waan dadhabadhe wanni karaa deemu dhabne xaxaan nutti guddatte leenuma jedhanii beeku. Akkasillee ni jedhanii beeku. Amantiin maalitti gufuu taate? Waan gadhee, waan faayidaa hin qabnetti gufuu taate. San dhoorkite. Waan ilma namaa duniyaa irratti guddina namaa keessatti faayidaa hin qabne, diin namaa keessatti faayidaa hin qabne, diinagdee namaa keessatti faayidaa hin qabne san dhoorkite Islaamummaan. Malee dinagdeen dhoorke. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Dhala dhoorkee naggada halaal godhe. Masii galee waan nama sakraansu dhoorkee waan biroo halaal nuu godhe. Mataa dhaamnee ganda keessa olii gad deddeemnee dubra namaa ija keessa eegurraa takka fuudhaa nuun jee. Maal badii qaba? Fuudhii galii siin jee. Ija hin babaasin ganda keessa korbeessa re'een taane ati nama. Kana koo kalaame. Nama gad deemu numa laalta. Ka ol deemu numa laalta. Ka ol deemu ilaa ol ijji tantee hanga irraa dadhabdutti laaltee achiin geessa. Ta gad deemtu akkasii gaxoofta. Ija hin babaasinii fuudhii taa'ii yoo siin jee rakkoodha hoo. Rakkoo nama hidhee jaamaa amma hoo. Warri haada firraa hiike hundi ni sheenawe beeki duniyaa irratti. Yeroo garii waan nama rifachiisu hattuu lamaa wajji deeme jedhe. Hattuun lama maallaqa wayii agarte. Maallaqa daawwitii keessan mul'atu kana arguu malee hattuun waan biroo humaan beektu. Wanni xiyyeeffannaan nama waa barbaadu uuma sanii beeka. Namni waa reebu waan isa reebu hin argu jedha. Namni waa ari'u isa waan inni waan isa ari'u hin argu. Niyyaan maallaqum fudhatu. Qaawa wahii maallaqa sanin fuudha jee miskiina qalbiin qabu. Maallaqa kana harka kana wannatti hoggachi darbe maashinaa jira bakka kana. Maashinaa naanna'uu jiraas. Hogga inni harka kaaye harka jechumatti irraa hafe. Harka murame san as deebisee saahiba isaatiin an waan harki naa fuudhe fudhee dafii fudhadhu jeen jedhe. Beeki warra badaa beeki. Amma kana ka dachii guute, amma ka nuti fakkaatuu jirru kun nama ufii fashale, nama ufii kasaare, nama ufii kufe wajji kufu jirran. An fudhadhee dafii fudhadhu jee harka gamana qabe. Mee shuf laalallee itti dhalu innaa cubbuu shuf. Alla harka kiyya numa jiru namni cubbuun kun bar umaan dhaga'ullee beeku cubbuu bar. Laalaa sanillee sabbaree an fudhee fudhadhu jeen. Namtichi booda shakkuu malee harka kaayoo kurree maal ka duraatuu bahee mi nagaan. Harki alla harki na muramee jee kiyyaas muramee jee. Masii galee. Ana cubbuuni beek. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Akka isaan fashalanitti akka fashaltan fedhan. Akka ufii kafranitti akka kafartan fedhan. Akka ufii naamus dhablee tanitti akka naamus dhablee taatu fedhan. Namni fashale fashalaa akka isaa barbaada. Masii galee akka fashalaan kun baay'atu barbaada. As keessa jiraachuu fedha inninis. Yoon kaan haadha abballee ni waqasan. Ilmoo baluun gartuu jedhaniin wal nu haa qixxeessu. Kunis gadaa deebu. Maal gandi guyyuu naan waqasaa oola. Ka isaa la abalu akka qara'e laal. Akka inni maarroo qabtuma inni fide laali. Badala jedhanirra maal ana qofaa kufe. Kunoo mucaa hojii karaa nu haa balus wajjuma kufnee mi'a jedhan. Khalaas. As keessa jiraachuu fedha. As keessa taphachuu barbaada. Masii galee malee karaan shari'aan irraa nu dhoorkite karaa diinii fi duniyatti illee milkii nu hin qabne. Qoradhaa yoo jettan amiin amiintu nutti haasa'e qofaami. Nama waa dubbisu isiiniin kun hundi. Dubbisaa laalaa. Kuni ragaa shahaadaa ragaa namni duniyaa irra jiru hundi ragaa bahaa jiru. Ragaa guyyaan ragaa bahaa jiru. Guyyatti dhugaan isaa mul'ataa jirtu. Namni bultii jaaree jiraatee nagaan haadha ta'ee kabajamee bultii jaare. Dubartiin hundi nuti hin heerumnu hin dandeenyu ilmoo teenyee re'eedha ilmoo isinii dhallaa jette duniyaan. Re'ee barbaaddadhaa jedhan. Hayyee horiyaan hanga horiyaan. Hanga dubraa amata 18 fi 30 toora tana jidduu namni sii dubbisu tuulaadha. Ahlan wa sahlan ka jiru. Ahlan wa sahlan tun ta kijibaatii beek. Ahlan wa sahlan cubbuutii beek. Gaafa amanni kana bira dabree namni abbaa kanaa jiru hin jiru. Namni kufee, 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 kufee dachii Rabbii singilmaammaa dachii Rabbii guutee gara goru wallaale. Masii galee dhugaa sitti hin fakkaatin. Dhugalleen seeyin duuba. Dullattii biyya Ingiliz turte barsiiftuu turte. Barsiisuun tun bara dheeraa barsiifte. Namni waa barsiisu dur jabaadha. Gara kana gara boodaa kana namni waa barsiisus baay'atee namni warra shashisaa dhufe malee barsiisaan tokko jabaa ture. Barsiistuun tuni carraa argattee biyya duniyaa ta isiin hin dhaqin hin qabdu. Ni beekamte qaceellotti beekamtelle. Guyyaan xoorataa ga'ee du'aa fi dulluman hanqatanii xoorataa baate. Dullattiin xoorataa geesse. Guyyaa xoorataa kana namni hundi kennaa fidaniif gaaffee namni saahibban baay'ee qabdi. Nama warra hojii barsiisanii fi warra isiin ufii barsiifte fi kana jidduu nama hedduu silaa horte. Shuhra beekamtii kijibaa tana. Beekamtii kijibaatii beek. Beekamtii dhugaan seentu. Beekamtii sobaa fiinya fiinya. Hafuurri fiinyaa keessa jiru sun kan dhugaatii. Kan dhugaatii. Kan dhugaatii. Dhufe namni guute kunis hadii kennaa fide kunis namni dubbise. Hayyee jedhanii yaa shamarran jette du. Heerumaa ilmoo dhalaa jette du. Dullatti isin ijaame. Ani duniyarraa biyya ani hin dhaabbatin hin jiru jette. Bakki silaa namni dhaqu ta'e hin dhaqin hin jirtu. Darajaan ani hin dhaqqabin numa xiqqaati. Har'a immoo sheenaan na dhagayama ilmoo takka duniyarraa dhabuu sheenaan na dhagayama jette. Yeroon har'a muudamee xoorataa bahu kana nama tokko katti irkadhu dhabuun. Masii galee Kanaatu na dhagayama odoo yeroo qabdanuu heerumaa ilmoo argadhaa jettee bar. Dullattii Ingiliz. Karaa fashalaa san shari'aan hoggu nu dhoorkitu beekamtii sobaa, wajji jireenya kijibaa, hiriyummaa kijibaa, jaalala sobaa, jaalala af minshaar waliif fayyadachuudha irraa bilisoomaa walaba ta'a hoggaa jettu sakaallaadha. Si hiite seete ati. Sharri irraa si hiite bar. Mirga namaa mirga kee si dhorkite mirga si hiite suni mirga moo bitaadha sila. Bitallee hin taatu beeku inni gariin. Shari'aa Islaamaa qabatee guddatuu danda'a namni. Shari'aa Islaamaa qabatee naggaduu danda'a, horuu danda'a. Qabatee beekumsa duniyarraa namni namaa beeku beekuu qaba. Darajaa namni ga'ullee hunda ga'uu danda'a. Islaamummaan daangaa hin qabdu bakka kanatti. Yoo dhugumatti amantiin banaa qabaattu jiraatte. Amantii Islaamaati. Amantiin Islaamaa ruuhii qofaa mi ka dalaydu beeki. Gizee garii namni barsiisni tokko tokko hoggaa dhageessu keessa wama ruuhii dubbataa, keessa wama warra samii dubbatu malee warra dachii dubbatu jee tokko tokko kolkolo eenyu samii qofan dubbatu jee. Ay akkami samii warra waan jannataa qofa dubbataa jee keessa akkami waan jannataa qofa dubbata? Wanni dhiyoo isin qaraa'isu kun jannata takkaa jannata dhageessaniis takkaa jannata isin qaraa'iseen jee. Jiruu fi jireenya barsiisaa jira bar. Keessan aakhiruma namni jiru ni dogoggoree beek. Ni dogoggore. Nama Islaamummaan fayyadee bar. Islaamummaan diinu duniyaa wal aakhiraa. Diin duniyaa fi aakhiraati. Aakhiraa dura duniyaa tolchiti Islaamummaan. Namni duniyaan isaan tolin aakhiraan isaanii hin toltu. Nama galmeen isaa asitti tolteetu aakhiraa milkaawa. Nama galmeen isaa asitti fashalte aakhiraa milkaa'uu hin danda'u. Islaamummaan xiyyeeffannaan siidha nama tokko, nama kabajaa qabu, ka amaanaa qabu, ka diin qabu, ka dhugaa dubbatu, nama nagayaa tolchiti Islaamummaan. Nama kana uumti. Nama kanaatu boru jannata argatuu danda'a. Keessan aakharuma waan duniyaan dubbatu yoo namni jedhi dogoggoree dhuga amantii birootu jirata waanuma ruuhii qofa xiyyeeffatu. Masii galee waan ruuhii jedhan waan sigaa sigaa naamin qaama nama masii galee akkasiimi Islaamummaan akkasiimi gizee garii hogga waa dhaggeeffatan gurri wayi nama hata waan argan gurraan hatanii deebi'anii Islaamummaa fakkeessuun hin ta'u. Islaamummaan diinu duniyaa wal aakhira. Diin diinagdee, ka jiruu fi jireenyaa, ka hawaasummaa, ka duniyaa, ka aakhiraati. Akkasii beeku. Kan akkasitti gurra si calawi, inshallah Rabbii guyyaa tokko ittiin si fayyada jee kajeela. Shahida al-haqqu tabaaraka wa ta'aala, Rabbiin keenya mootiin haqaa ragaa bahe. Linabiyyihi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam, ergamaa isaa Muhammadiif maal jechuu ragaa baheef? Bi'annahu khaatamul anbiyaa'i wal mursaliin, quxisuu ambiyoota an ergadhe ati isa je'ee ragaa baheef. Ati quxisuu ambiyootaati. Ergaan ambiyootaa nabi Nuuh angafa ambiyootaatiin eegaltee nabi Muhammadiin goolabamte aleyhi salaatu wassalaam. Aangoon tuni, muudni kuni, muudamiinsi kun ka Rabbiiti malee ka muudu Allaah malee namaami. Rabbuka ya'lamu maa rabbuka yakhluqu wa yakhtaar. Yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Filmaanni ambiyoonni ummata keessaa filaman kun filmaata Rabbii keenyaati. Jalqabarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa daa'imummaa nama sanirraa tiysaa fidee akka nabi Muhammad tiyse sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risaalatahu, bakka ergaa isaa kaayatu ni beeka Rabbiin keenya. Filee ambiyoota sansalata dheera lakkoofsallee himuu hin dandeenyu. Rusultoonni hangana, ambiyoonni hangana, hadiisni jiru sunillee hagas hunda humni isaa hagas maraami. San hundaa'uu hin dhaynu. Minhum man qasasnaa alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Jumlaa min al-anbiyaa, jeeshii ambiyootaa erge Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lakkoofsa isaaniillee isumaatu beeka. Qur'aanni immoo nama 25 maqaa isaanii wajji fide. Nama 25 maqaan yaamee. Waan sanii ala minhum man qasasnaa alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Warri sii himnillee ni jira, warri sii hin himinis tuulaadha. Nabii keenyaan jee sallallahu alaihi wasallam. Jeeshii ambiyootaa tan. Nabi Nuuh yoo Nabi Aadamiin eegalee eenyuun goolabe? Nabi Muhammadiin goolabe sallallahu alaihi wasallam. Masii galee ergaan isaaniitii fi amantiin isaanii wal fakkaatuudha bakka muraasa malee. Hundi isaanii Allaha tokkicha gabbaraa jechuun dhufan. Bu'urri kana ni soomananis, ni salaatanis, zakaa qaban, soomana qaban, ibaadaa nuti goonu tana hunda qaban. Masii galee akkas jedhaniin. Faqaala subhaanahu wa ta'aala maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum. Muhammad isin tokkoo keessanilleef abbaadhaa miti. Amma sii galee? Muhammad tokkoo keessanilleef abbaadhaa miti. Abbaa tokkoo keessanilleetii miti. Walaakin Rasuulallaahi, inni ergamaa Rabbiiti, ergamaa kiyya, wa khaataman nabiyyiin, quxisuu ambiyootaati. Quxisuu ambiyootaati. Mathalii wa mathalul ambiyaa, fakkiin kiyyaa fi fakkiin ambiyoota na dura dabree kamathali rajulin banaa beeytaa jedha. Nama tokko ka mana jaare, bakka bareeddu jaare, mana bareedaa jaare. Mana magaalaa tana keessa hin jirre jaare. Bakki inni itti jaare illee bakka bareeddu. Akkaataan itti jaare illee akkaataa bareeda. Misaala godhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana jaaree xumuree bakka takka ta maskoo bulukeeta tokko banaa hambise. Bakka hamtuutti, bakka ijji namaa itti dhaabbatu. Maskootaa miti wama jaamuu hin qabu bulukeelli tokko banaa. Banaan sun immoo mana kana fokkifte. Guyyaa eebbaa gahee nama afeere. Mana eebbifnaa koottaa jee afeere. Namni hoggaa dhufe ree mana daawwatu seene dura gaa odoo afeerrii kana dura mana laalu seene. Mana hunda bananii fi duubara naannawanii gad bu'anii ol bayanii achi deemanii laalanii yoggaa laalan manni meeshumti inni qabuu fi akkaatumaan dura manni itti dalagamee fi jaarmeen isaati fi wanni inni dibamee fi ifaa fi waan silaa manni qabaatuu qabu yoo itti laalan irra ajaa'ibe namni. Maashaa Allah, maashaa Allah, maashaa Allah. Yabo manni waa taphatti hin bareedu. Manni akkuma gaarii bareeda. Bakkuma bulukee tokkichaa san silaa dhiisuu baatanii. Ijji namaa amma eessarra deebite? Bakkuma takkitti hanqina jiru san xabi'aan ilma namaas akkanumaa beeka. Waan guutuu 100 bira dabree takka sila bakka kana maa akkana hin godhinaa jedha. Maaltu isaan ga'e mee mee ati minaa gabbaa mee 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 ati ilma namaa laali. Xabi'aa tiitisaa jedhanii namni xabi'aa tiitisaa qaba. Tiitichi kuni Qaama guutuu fayyaa qabu ka ati dhiyxee waa urgeessitee uwwiftee deemtu kana hunda dhiisee eessa barbaada? Eessa barbaadaa inni? Bakka madaan jirtu barbaada. Qaama kana hunda asis qubatee bira dabree li'annahu wanni kun hundi isaaf hin taane. Maaltu isaa ta'a? Maaltu tiitichaa ta'a? Bakka madaan. Ammoo jarri kun jara hama jechuu kiyyaama. Laakiin jarri hanqina himan kana xabi'aa namaa si hime. Manuma kanaatu dhugumatti bulukeenii tokkichi irraa hafe sun ni fokkise. Maal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ana labina wa ana khaatamul anbiyaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bulukeenni tokkichi hafe sun ana ani quxisuu ambiyootaati jee. Jaarmeenni dili sun ambiyoota na dura dabre. Jaarmeenni bareedaan sun waan ambiyoonni na dura dabre jaaree fi ambiyoota na dura dabre hojii isaaniiti. Masii galee bulukeenni tokkichi irraa hafe sun anaa jedhe. Ana labinaa jedhe. Anaatu bakka san qaamni tokkichi sun eenyu? Nabiin cufame khaatamul anbiyaa jedhanii. Asii galee ana labina bulukeenni tokkichi hafe sun ana wa ana khaatamul anbiyaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kafaa bi shahaadati rabbil aalamiin daliilan ala sidqihi sallallahu alaihi wasallam. Ragaan Rabbiin baheef kun akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyi dhugaa ta'e gahaadha kun. Walaakinnanaa aatharnaa jedhe abbaa kitaabaatu akkana jedhe. Ammoo ni filanne an nuqaddima li ashaabil mazaahibil aqliyya warra nassi ragaa daliila Qur'aanaa fi hadiisatti hin amanne yoo'aa sun isan quubsine warra aqlii aqliidhaan waa laalutti amanu warra saniif jecha shahaadaa biroo barbaannee je ragaa biroo akka Nabi Muhammad ergaa ta'e ragaan Rabbiitu silaa gahaan ragaan Rabbiin ragaa bahe kun gahaan namoota tokko tokko ka aqlii fiitiin waa laalu namoota saniif jecha ragaa biroo barbaannee je itti dabalataan jechuudha. Likulli man caayashahu min as-sahaaba al-ajillaa sahaabaa Nabii wajji jiraatan ragaa isaan bahan mu'mintoota wa zawjaatihi dubartoota Nabii keenyaa sallallahu aleyhi wa sallam bal wa a'daa'ihi aduwwi Nabilleen ta gadaa san wajji jiraatte hattaa namumti isa hin feenelleen yaada isaan kennan Nabi Muhammad laalchisee sallallahu aleyhi wa sallam qad i'tarafa bi'uluwwi himmatihi wa a'daa'ihi al-aliddaa aduwwi isaa ta isaa barra mataa jabaatu Waman qara'a anhu namni waa'ee Nabii qara'e, wa sami'a siiratahu siiraa isaa dhagaye, minal ulamaa'il gharbiyyiin warra ulamaa'ii hayyoota biyya dhihaa anii'uu hin amanin ammoo seenaa Nabii qara'an. Seenaan tun afaan hundatti barrooytu. Gariin namni tokko ka siiraa Muhammadun Rasuulullah jee siiraa Nabii barreesse jiraa beek namtichi Islaama inni. Miskiina masii galaa. Akkasillee jiraa beek. Liyudrikuu jayyidan akka dhaqqabaniif anna kulla man arafahu namni nabii keenya beeke irra hedduun namaa ka amma nabii maqaa nabii kaasaa oolu yoo maqaa isaanii tuquu barbaadu yoo u fokkisuu fedhu cufti isaa dubbiin isaa waanuma lamarraa burqiti tokko wama nabiin ta'ee hin beeku namtichi sun kana dubbiin loo arafuuhu silaa haqiiqaa isaa beekanii hin kijibsiisan. Tokko achirraa burqa. Woma nabiin ta'ee hin beeku. Lama jibbannarraa burqa. Jibbanna garaa isaa keessa jiru. Jibbanna amantiif qabu yoo nabiyyichi saniif qabu jibbanna santu cubbuu sanitti isa kaasa. Lamaan kanarraa tokko. Nami nabi beeku ka nabi balaaleffate duniyarra hin jiru dhaggeeffadhu. Cufti nami nabi baree nabi beekee qad i'tarafa dhugumatti ragaa bahe bi'uluwwi himmatihi hamileen jabeenya hamilee isaanii wa safaa'i qulqullina isaanii wa xaaharati qalbihi qulqullina qalbii isaanii haalli wa nubli khuluqihi haalli bari isaanii bareedaa ta'u wa rajaahati aqlihi nabiif ragaa bahe cufti namaatu. Namni isaan beeke ragaa baheef. Fashahiduu fi haqqihi. Waa'ee nabii keetti ragaa bayan, shahaadata sidqin, ragaa dhugaadha. Ni jira kun hundinuu, yoo carraan argame achi dhaqqabne ilaaluu dandeenya insha Allah, yoo Rabbi fedhe ni ilaaltan isinis. Yoo akkanuma fuula dura isin taa'ee ilaaltan, yoo ammoo online ilaaltan, lachuttuu tamaam. Qaraatiin amma banni laaftee beeku. Amma qaraatiin ni laafte, alhamdulillah. Kanuma kanaa dirqama sheekha fuula dura taa'uun dirqama yoo hamiluma qabaate. Riqatii jira qaraatiin kanuma kanaa. Miskiina miskiina. Rabbi hujjaan nurraa fixee beeku, waan himannu nu dhoorge beeku. Waan himannu nu dhoorge. Masii galee. Fakaanat haadhihi ashahaadaatu, ragaan kun, daliilan, shahaadaan ummanni ragaa beetun deebitee ragaa taate, alaa sidqi da'watihi, da'wan nabii teenyaa dhugaa ta'uu, wa adamati risaalatihi, risaalaan isaa immoo ergamiinsi waan inni ittiin ergamelleen haqa ta'uu yaa. Shahaadatu rabbil aalamiin, Rabbi nuu ragaa beeka akka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa isaa ta'e. Ta'addadat al-adillatu ala nubuwwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ragaa heddummaatee jira. Akka nabi Muhammad nabiyyii ta'e sallallahu alaihi wasallam ragaan hedduutu ture. Waa hedduun ragaa bahe. Namoonni illee ragaa bahe. Malaayikonni illee ragaa bahe. Shahidallahu beek. Malaayikaleen, ulul ilmi illee, hundinuu namuu ragaa bahe. Ragaa hedduu argame. Walaakin tabqaa shahaadatu rabbil aalamiin, ammoo ragaan Rabbii keenya isaaf bahe birrisaala, akka inni isa biraa ergame, aqwaa daliiliin, irra jabaan ragaadhaa ka Rabbii keenyaa kana. Wakafaa billaahi shahiida. Anaa ergate jedhee ragaa bahe Rabbiin keenya. Alaa sidqihi, akka inni dhugaa dubbatu, fiimaa ballaga an rabbil izzati wal jalaal, waan Rabbii keenya irraa fide san keessatti akka dhugaa dubbatu. Wadhaalika li asbaabin kathiira, waa hedduu kaasuu dandeenya. Ragaan ka Rabbiin ragaa bahe kanaa irra caala waan jenne kana. Ahammuhaa anna alhaqqa lan yuwaffiqa insaanan kadhaaban, mootiin haqaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hin qunnamsiisu namticha kijibaa, mudda'iyan, ka waan hin qabne Rabbi irratti himatu. Akkamitti tawfiiqa kenneefii nassara Rabbiin nama tokko ka Rabbi irra kijibu, Rabbiitu waan akkanaa naa godhe ji'u, kammoo Rabbiin isa ergii Rabbiin na erge ji'u, ni nassara Rabbiin? Hin nassaru, li'annahu Rabbi irrattuu kijibaa jira. Akkamitti Rabbiin nama kana gargaara? Tokko kana dubbii waan ilaaluu qabu. Nabi Muhammad gargaaruunsa bira dhaabbatee tumsuuniif hundi isaa wanni nama agarsiisu jiraate, karaan inni irra jiru sun karaa sirriidha, karaa Rabbiin ergeen akka ta'e jechuudha. Akkamitti wa yu'ayyiduhu bil mu'jizaat, ragaa adda addaa mu'jizaa kennee fi akkamitti deeggara nama isa irra kijibu? Tokko kana dhugumatti akka inni daliilli ergaa ta'uu agarsiisu. Idaafatan ilaa sababin aakhara, ka biroo ammas jawharii, ka bu'ura ta'e, sababaa bu'ura, wa huwa shahaadatul waaqi' wa huwa shahaadatul waaqi'i taariikhi, ragaa qabatamaa lafarra jiru, lil qur'aani, qur'aanaaf jechuudha. Ragaa qur'aanni qabu tokko, wanni nabiin ittiin sossoo'u qur'aana kana. Anbiyaan hundi mu'jizaa qabaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizaa Rabbiin kenneefii jee. Mu'jizaan tiyya immoo qur'aanaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizaan anbiyaataa hedduu nami lakkaawa. Ta dirree baatee mul'ata. Ani mu'jizaan tiyya guddoon qur'aanaa jee. Ilmiidha jechuudha. Aalamni kun aalama ilmiiti. Aalama beekumsaati. Aalama teknooloojiiti. Masii galee aalamni kun aalama kana waan ta'eef, wanni nabi Muhammad ittiin dhufe mu'jizaan qur'aana. Qur'aana hayyoota anaa waa beeka jiru hunda dadhabsiite. Jilbiibbachiise. Akkasii beeku. Namni gariin cubbuudha akka sareeti. Sareen hoggaa akka gaarii dhawamte hin dubbattu. Yoo xiqqoo dhawamte ni iyyiti. Bati yoo goote eega asii wiiw jette dachii tana gaara saniin baati. Yoo akka gaarii dhoote immoo jettee duma usti. Akkasii bee dandamaa saree oosaa jette Oromoo. Dandamattu sareen ootii jedha. Yoo dhawiinsi sun dandamatee sareen iyyiti. Yoo akka gaarii dhawamte achi boosta. Namni cubbuun duniyaa guute haqallee yoo arge ragaa ba'uu hin danda'u. Namoonni hayyoonni immoo tokko tokko kanuma amantillee hin qabne, hawaasni isaan keessatti guddatan haqa dubbatuu, haqa deeggaruu, cubbuu dhiisuu, aalama akkanaa keessa guddatuun haqa ragaa ba'uu gargaare. Akkas keenya kun akka jiru dhalatee, wanni gaafa dura dhalate itti bishaan afaanii buusan illee cubbuudha. Haqatti amanuu hin danda'u. Haqa ragaa ba'uu hin danda'u. Takka immoo xaxaan inni keessa guddate sodaataa, sodaachifamaa, cafaqama akka tokkoo guddate. Sirrii wanni kun abadan jechuu hin danda'u. Garuma keessatti gaarii hawaasni ati keessa guddatte guddina keetiif murteessaadha beeku. Fuula dura keetillee murteessa. Laakiin alamni akkanaa miti. Dhugaa arge sirri jedhu dhugaan. Miciyyoo guyyaa eeybifamtu biyya faranjitti, biyya sanii irraan badhe, Ameerikuma tana keessa bakka deemu, mintala guyyaa eeybasiidha eeybifamtu shahaadaa kennaniif nama dura dhaabbattee jirti. Ka daa'imni Filisxiinitti ajjeefamuun asii waraqaa ragaa fudhaa jette. Shuuf ati mee Islaamaa mi beek? Islaam qalala'u kanaa mi beek? Islaamaa miti. Hin amannee cubbuun fudhatu laakin. Amma sii gala akkana laatu. Cubbuun fudhatu akkana guddatte. Warri kun haqallee ragaa bahuu danda'a. Haqallee dubbachuu danda'a. Cubbullee balaaleffachuu danda'a.